Nu waliin turaa. Yooyyaa malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nuu dhiyaadha bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Xiyyeeffannoo yoo kennamee fi bisaan laf jal jiran godin Booranaa rakkoo keessa baasuu danda'a jedhan. Hojiilee lafa obaattee marra magarsuu, hojiilee immoo qonnaaf ta'ullee bishaan lafarratti baafee kan ta'u gahaatu jira jechaadha. Dhugaatii qofa miti, kan loonii qofa fi kan namaa otoo hin taane. Barattoonni Yuunivarsiitii Finfinnee nyaata daa'immanii oomishuu fi hojii milkaa'aa hojjetan. Achi keessatti immoo dorgomnee tiimii 159 keessaa East Africa irraa tokkoffaa baanee piroojaktiin keenya badhaafame jechuudha. Waraan haaraa ka jalqabee TPLF jedhu waraana Itoophiyaa. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootteen oduutiin jalqabaanii Eertiraa baqatee kan jiru abbaan amantii Abuune Marqooriyoos Eertiraa keessatti dhiibbaan amantii hammaachaa jirti jedha. Maanguddoon amantii waggaa 15 fi man keessatti hidhamee jirulleen akka gadhiifamu addunyaatti iyyachaa jira. Religious rights in Eritrea. Mirgoonni amantaa Eertiraa keessatti dhibee rakkoo hamaatu jira. Kun ammoo akaakuu amantaa kamiyyuu biyyattii keessa jiran kan mudachaa jirudha. Walabummaan amantaa dhibee namoonni kan rakkachaa jiraniif sababa namni tokko qofaa isaa bulchaa ta'ee itti fufuu barbaadeefidha. Garuu hin ta'u. Kana gochuu hin danda'u. Patriyaarkii waggoota 15 mana keessatti hidhee jira. Amantoonni kiristaanaa waldaa garagaraa fi amantaaleen garagaraa biroon mirga dhabaniiru. Akka biyyaatti Eritiriyaan UN keessatti iyyuu ambaasaaddara qabaachuu hin qabdu. Uummanni waliigalaa Eritiriyaa kanneen waraana walabummaaf gaggeeffame keessatti obboleessa, obboleettii yookiin ijoollee isaanii gabbaran yookaan mana hidhaa jiru yookaan ammoo baqatanii Ertiraan ala jiru. Patriyaark Abuna Antooniyoos akka mana keessatti hidhamuuf kan irratti xiyyeeffatameef sababiin hin jiru. Yakka tokkollee hin hojjenne. Fannoo Diimaa biyya keessaa osoo hin taane, Fannoon Diimaa Addunyaa, akkasumas quuqamtoonni mirgoota namoomaa idil-addunyaa bakka bu'oota isaanii erganii akka isa ilaalaniif nan kadhadha. Ani kana irraa amma qulqulluudha. Wanti tokko taanaan addunyaan Waaqa guddaa duratti itti gaafatamaadha. The whole world will be responsible. Raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa waraan guyyootan dura kaaratti eegalee jedhame ka jalqabe finciltoota TPLF jedha. Akka ibsi raayyaan ittisa biyya baas jedhuutti waraanni kun adduun dirraan geggeeffamaa jira. Ministeerri ittisaa ibsa Kamisa galgala baaseen finciltoonni TPLF Wixatarraa qabee adda waraanaa banan maratti miidhaan cimaan irra ga'aa jira jedha. Jalqaba torban kanaatti waraanni mootummaa Itiyoophiyaa adda waraanaa maraan aleellaa qindaa'e banee jechuun hawaasni idil-addunyaas tarkaanfii kana akka balaaleeffatu ibsa gaafatu tplf baasee ture. Baatii Waxabajjii bara darbee keessa waraanni mootummaa dhukaasa dhaabuu gama tokkoo labsuun naannoo Tigraay erga ba'ee booda waraanichi naannolee ollaa Affaarii fi Amaaraatti babal'ateera. Waraanni mootummaan federaalaa fi humnoonni naannolee biyyattii garaa garaarraa walitti dhufan finciltoota tplf wajjinin waraana kan gaggeessaa turan yoo ta'u, gidduutti ammoo yeroo muraasaaf riphee ture. Amma irra deebiidhaan jalqabeera. Tplf gama dubbii himaa isaatiin aleellaan irratti banamuu dhuma torbee darbee keessa eegaluudhaan miidiyaalee biyya alaaf himaa kan ture yoo ta'u, gaafa Wiixataas ibsa baasee ture. Mootummaan Itiyoophiyaa gama isaatiin aleellaa akka haaraatti eegalame jedhame kana ilaalchisuun ibsa kennuun kun isa jalqabaati. Aleellaan finciltootaa ammaan duraa sarara Jibuutii kutuu fi Walqaayit Xagadee aleeluun gama Sudaaniin ulaa bansiisuuf kaayyoo jedhuun irra deebiidhaan aleellaa raawwachaa ture jedha Ministeerri Ittisaa Itiyoophiyaa. Dabaluunis torban lama gidduutti Finfinnee galuu yaada jedhuun gama Kaaba Walloon yaaliin taasisaa ture milkaa'uu dhabuudhaan kisaaraa garmaleetu irra ga'e jedheera ministeerichi. Ajajaa humnoota tplf akka ta'an kan himamuuf Jeneraal Tsaadqaan Gabratinsaa'ee torban kana New York Times'tti akka himanitti diinni ji'ootaaf qophaa'aa ture. Nutis qophoofneerra jechuun dubbatani. Dabaluunis lola gaggeeffamu turtii guyyootaa yookiin torbanootaa kan fudhatu malee kan dheeratu akka hin taane himuun bu'aawwan waraanaa, siyaasaa fi dippiloomaasii qabaataa jedhan. Aleellaa akka haaraatti eegalame jedhame ilaalchisuun guyyootaan dura kan gaafataman dubbi himtuun waajjira ministira muummee Billaanee Siyyum mootummaan biyyattii guutummaatti lammiileesaa gochaawwan shororkaarraa eeguudhaaf gaafatama qaba jedhanii turan. Itti dabaluunis mootummaan Itoophiyaa Badii, jeequmsaa fi ajjechaa TPLF naannoo Amaaraa fi iddoo biraa kamittuu raawwatu fuuldura dhaabbataa jedhaniiru. Waraanni Sadaasa darbe Tigraay keessatti jalqabame ganna tokko guutuudhaaf kan deemaa jiru yoo ta'u, waraanni kun Tigraayin alattis babal'achuun naannolee ollaa Affaarii fi Amaarattis gaggeeffamaa jira. Waraan kanaanii lakkoofsi namoota lubbuu dhabee sirnaan beekamuu baatu, kumaan kan lakkaa'aman garuu lubbuu dhabuun akka hin oollee tilmaamama. Kan malee waraan kanaanii namoonni 400,000 haal beelaa hama keessa jiraachuu Dhaabbanni Mootummoota Gamtoomanii baatii Hagayya keessa akeekkachiisee ture. Dhaggeeffattootni, oduuteen gaggabaaboo jalqabaanii pireezidantiin Ameerikaa Joo Baayidenii fi keessummaan gaa'oo Afrikaa isaa jalqaba akka ta'e pireezidantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaata daawwii hojii fi Ameerikaa jira. Pireezidantoonni biyya lamaanii dhimmoota waloo fi haala naannoo Gaanfa Afrikaa kan mari'atan yoo ta'u, waraanni kaaba Itoophiyaa isaa tokko wal dhibdeewwan Somaaliyaa fi Keeniyaa jidduu jiru kan Itoophiyaa keessa furmaatni karaa nagaan akka barbaachisu dubbatanii jedhan. Appoliinii Chaayinaatti appilikeeshiniin quraana beekamaa haaqe. Appilikeeshiniin Quraan Majid jedhamu barreeffama amantii seeran alaa jedhee mootummaan Chaayinaa akka haqamu gaafatee jedhan. Afgaanistaan magaal Kandahar keessatti dho'iinsa laa Jumaa irraatti mudateenii namoonni 37 caalanii du'anii, 90 kataan ammoo madaan. Torbe dabree akkanumaa salaa Jumaa irraatti haleela raawwateenii namoonni 50 ol lubbuu dhabanii, hedduun madaan. Sababii balaa kanaa ammaatti hin beekamne, garuu yakki akkanaa eegamaa ture. Keenyatti namichi daa'imman 10 ol ajjeesuun isa himate man hidhaa poolisii Naayiroobii keessaa miliqe. Liit Keenyatti namootaan reebamee ajjeefame. Namni kunin jiraatotaan hordofamee magaal Bungooma jedha keessatti ajjeefame. Rakkoo gogiinsi godin Boorana furuu fi yeroo bona qofa gargaarsa kennuu adoo hin taane bisaan uummataan ga'u irraatti xiyyeeffachuu qabanii jettu ogeeyyiin. Godinichi keessatti bisaan bokkaa malee haroo fi lagii waan hin jirree fi rakkoon bisaanii guddoo jiraatot miidhaa jirti. Haa ta'u malee bisaan laf jar jiran uummata kan ga'ee irra hafaa jedhu qorataan bisaan laf jala ka ta'ee fi Booran keessatti qorannoo geggeessaa ka ture Injiiniyaa Haayile Maariyaam Kabadaa. Waan Booranaa, bisaan Booranaa yoo kaasan ani imimmaan na qaba beeki. Ittiin dhama'ee nan beekaa, uummati sun nam gaddisiisa akka malee. Otoo tola deemiiti midhaan nyaadhuuti miindaa malee hojjedhuudhani har'a deemee hojjedha. Achi ture jechaadha, ani warra turan hedduu keessaa nama tokko. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1992 hongee guddaan Boorana muudatee ture. Bishaan hin jiru lafarra olaalan. Lafa jala bishaan hin jiru jedhee gaaffii kaase mootummaan. Achi biiroon Dhaabbata Diizaayiniif To'annoo Hojiiwwan Bishaan Oromiyaa kan jedhu bara 1998 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhaabbate. Qorannoo kanaaf Yaabelloo irraa kaanee Moyyaale deemna. Uumamaan gara harka bitaatti jiru yeroo Yaabelloo Moyyaalee deemnu bishaan hin qabatu. Kuni uumaadha. Roobni iyyuu haa jiraatu malee bishaan sun yaa'ee darba malee lafa hin seenu jechuudha. Garri harka mirgaatti kan jiru, south west of Yaabelloo, bishaan qabachuu danda'u uumaadhaan. Lafa seensisu jechaadha. Bishaan roobu yookaan immoo bishaan keenyaallee roobu asii asillee dabarsuu danda'u. Achii qottee baaftaa jechuudha. Bishaan laftiin amma siin jedhu kun diriiraadha baay'een isaa. Fakkeenya maqaan isaanii aanaan achi keessa jiru, aanaan Taltallee ni jira, aanaan Diilloo ni jira, aanaan Dirree ni jira, aanaan tokkos immoo Eluwayya. Warri kun bishaan bakki jiru kun aanaalee kana keessa jechuudha. Aanaawwan kana hunda isaa otoo hin taane, bakkeen nuti qoranne kuni naannoo gurguddoo iddoo bishaan jiran keessaa Galcha kan jennu jira. Woboq warri jedhaman jiru, Magaadoo kan jedhaman jiru, guddoo Liisoo kan jedhamu jiru, giddu galeessa kana. Kan kana gizee geggeessinu bishaan qorannoo xiqqoo miti, qorannoo biyya kanatti saayinsii guddoo jedhamu hundumaa fayyadamti. Yuunivarsiitii Finfinnee irraallee doktoroonni sadii irratti hirmaatanii, asumallee nu biraallee namoonni muuxannoo gaggaarii qaban waan kanaarratti waliin keessa turre jechuudha. Kanaaf rakkoon bishaan dhabuu miti rakkoon achi jiru. Bishaan kun argame jechuudha. Humni bisaan isan argitanii kun humna gamga'u. Bishaan qoratame kun godina Booranaa kan jedhamu loonsaa fi nama irra darbee jechuudha. Irra darbee hojiilee lafa obaastee marra magarsuu, hojiilee immoo qonnaaf ta'ullee bishaan lafarratti baaftee kan ta'u gahaatu jira jechaadha. Dhugaatii qofa miti, kan loonii qofa fi kan namaa otoo hin taane gahaadha bishaan kun. Rakkoo maali yoo jette, achii baaftee bishaan kana diriirsuu dhaqanii bakka bishaan kun barbaadamuun gahutu rakkoodha jechuudha. Lafa keessaa ol baafta, dhiibdee baafta jenereeteraan, paampiin achii ol dhiibu jira gaaf. Innuu kan biraa jenereetera barbaada. Achi immoo dhiibdee gaara gubbaatti baasuuf immoo humna biraatiin dhiibuu barbaada. Ujummoowwan kunis mi'aadha. Kan ittiin dhiibdu kunis immoo garmalee mi'aadha. Maallaqa guddoo yookaan beesee guddoo barbaaddi kun. Falli biyya naannoo sunii immoo kana malee hin jiru. Yeroo qorannoo sun xiyyeeffannoo guddootu itti kenname. Mootummaan illee xiyyeeffannoo guddoo itti kenne. Namni illee hojjetullee miindaa otoo hin taane uummata Booranaa sun laalee qorannoo sun geggeessaa ture. Yeroo sun namni kaka'umsaan hojjechaa ture, xiyyeeffannoo guddaatis ture. Waggaa 5f walitti aanee. Bajanni illee akkuma baajata Oromiyaa irraa xiqqeessanii bajatan kanaan waan sun bakkaan ga'uun hin danda'amu. Kana mootummaan ni beeka, ekspertoonni ni beeku, ekspertoonni kun mootummaadhaa dhiyeessan ifadha. Baajata federaalaatii gadi garuu hin ta'u. Federaalli kana godhuu ni danda'a baajata guddoo ramadee. Lammata, mootummaan illee humna elektiriikaatu naannoo sunitti substation wayii hojjetamuu qaba. Kuni mootummaadhaan waadaa nuu galamee ture bara 2002 akka lakkoofsa Itoophiyaatti, garuu hanga yoonaa hin godhamne. Kanaaf, yaa'u akkuma siin jedhe.